Abbaa akaakayyuu sii taa'ee haati eessa naate warra buluu shulumaatitti galte sira. Addee viidiyoo san irratti mucattii warra yaamatte gara warraatii waliin dhuftanii? Ee karaa Ani warra abbaan kun isiitti walitti galla abbaa ani abbaa meeqaffa irratti walitti dhufna beekta ani ka xaati xaan ka garuuti garuu ka habaabuuti habaabuun ka guddatooti guddato ka shulumaati shuluma ka arreeleti arreele irratti walitti dhufna la. Abbaa meeqa Arreere arreere addee maqaa isaaniira. Arreere abbaa meeqatti walitti dhufna laal ani ka xaati xaan ka garuuti garuu ka habaabuuti habaabuun ka guddatooti. Guddato laal ka arreeleti arreele ka shulu abbaa jaaffaa shanaffaa walitti dhufne haatetiin. Haatetiin abbaa Wallaahi shanaffaa addee walitti adaati baale. Si akaakayyuu ta'a jechuun akaakayyuu naan jedhe hin salamta. Fira. Akaakayyuu ishee akaakayyuu siin jedhe jedhi. Ati adaa gara itayyaa kana si bar. Kunoo warra kana si warra gurbaa kana. Maal lafa dheerina keessa walitti dhufan malee garuma itayyaatiin heexosaan gosatti. Baalee galtan kun addee arsiin takka bar malkama jidduu yaa baalee tana beekta akkanumaan inni amman. Maa yoo walitti hidhamu yoo himatte osoma oofu osoma oofu walitti galaan deemu Amaaraaf Oromoo wal jibbitu tunuu bar deemtee deemtee walumatti galti. Ara Amaaraa walitti hin gallu abadan. Astaghfirullah. Walitti a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Akkaan jedhi gaa dhagahi ina kijiba dhiisi dhagahi. Sheekonni maal jetti beektaa? Aadam ka biyyeeti waa biyyeen ka bishaan ani oofe oofe hunduu gisee himate Aadam himatti gala beektaa? Kana jechuuf Amaaraaf Oromoon obboleewwan jechuudha. Yaa Rabbi maal nu wayya ummata kana akkam goone obboleessa taane yaa uummanni kun nama jibba. Sina oofachuu dhageeffadhudha. Lafa kana irratti dura kan argame Aadami. Aadam biyya irraa uumame. Aadam irraa mootu Hawwatu uumame. Namni jalqaba lafa kana jiru Hawwaaf Aadami. Ka biraa hin jiru. Gaafa kana Oromoof Amaarri walitti galti moo hin galtu? Ee kaa Rabbiin maal jedhe walitti galtiin achitti Aadam biyya gaafa galle be faranjiin illee walitti galle maaliif Rabbiin qabaayilaa isin uume akka itti Oromoon wal beeytaniif faranjii jenne. jaalatti ka Amaara jibbiti malee. Uummanni uf ta'ee deema kaasunni kunniin beenuun maxxanee giddiin uu keetis kiyya kiyyas kiyya Mililikuu jedha. Oromoodha bar. Mililik Oromoo Arsiiti yaani. Aboo wallaahi reef seeraan na harkaa wal dhawite na jibbisiisa akkana hin fedhu. Hin fedhu akkana. Wallaahi hin fedhu akkana. Natti hin tolu. Akkamatti jireenyi eessa jirtan? Nagaa kun. Adaamaa jira wallaahi ganda kee. Maal godhaa Tokko. jirta? Adaama galte? Laa hin dhufe ma. Gibbii warra muzee jira gurbaa kana bira dhufe gurbaan kun sabboonaadha beetta. Beetta mucaa kana. Muzeen gaafa tokko gastii kiyyara seenee polotikaan mataa na nyaate tokko sila. Kunoo gurbaan qabsoo OMN dhalchite kanniin beetta saniif xiqqoo go'aa jedha. Maa ciiftarree amma halkan dalagarra bulte barcarra bulte. Miti Maal miti. dalagaarra bula kunoo wallaahi aslii la koottu mee wallaahi biyya si beeleeyyu kottu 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 namaa si kenna walla jaartii lammaffaa. Hin qabdu. Jaartii lammaffaa wallaahi billa kottu gurbaa kana yoon hiriirni jechuun salaama nan gaafatin. Alo. Magaala kana. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Ibsi as kenna. Akkami nagee qabdaa? Maasha Allah. Fayyaa nagaa. Nagee alhamdulillah. Abbaa manaa qabda. Nin qabu ganaa daa'ima fichuu lafaa ba'u jira. Biiftuu lafaa maa jirta anaa nyaatu. Haa nyaanni chipsii nyaatu jira. Chuchuu nyaata hortu. Chipsii kana gayaa nyaadhu siyaatiif ha'u siyaatiif ha'u. Fayyuma. Mee maal naa dhaamta asli abbannaasi kunoo kan Amma jara lamaan kana keessa niyyaan eenyurra si jira hin sobiniiti abbaa manaa qabu jettee ka'een nuti lamaan kana keessa. Wallahi wallahi wallahi. Wallahi Obboleetti akiraati. Wallaahi zuma jennee gaaf tokko tokko assalaamu alaikum bicha inni karabbooma. Ara astagfirullah. Himi bana nama laalaa himi. Himi dhugaa hima ayyarii firatti hin qabin wallaahi. Gab as keessa riski jira dhugaa himi. Ta'u. Isaa gaani ganaa nama guddaadha maal tatanaan iyyuu. Wallaahi. Obboleetti Wallaahi reefitti hin qabin. Nama 600 si ilaalaa nama 600 si ilaalaa. 600 miti kun anis haa ta'u waan qabu. Homaan qabdu lafaa ofa jirti lafaa cufa jirti. 600 ta'e nama 5 ta'e homaa Tunillee kun ani hoo eenyu godhe asida kun. Tuni hoo ani hoo eenyu godhe anallee firee barbaadetti. Tun birrii qabdiyyu kun achiin shiita keessan gakkeette habtaamidha. Mee. Kuna Birrii miti birrii miti. achi keessa. Oromiyaadha. Oromiyaa. Laala. Kana moo. Laala. Mudhii kaayatte jimaa naggaaddi. Aboo kun jazbaan homaan argu argite chipsii nyaatu. Kun gargartee paantii keessa gadi hin suuqanne ijaan waan argitu bal'aa. Wallaahi birrii as jirti as jirti. Birrii as jirti balkaa. Ante asli wallahi. Wallaahi gurbaan kun badaadha keette. Ay anta. Sii bara baay'ee si hordofaa beektee. Haala libsii natti Mucaa mucaa jaaladhu beektaa mucaan kun bannaa. Saniif akkana inni jedha. Wallaahi sabboonaa Oromoo Maal gurbaa kana. isin taramma isin? Salaam alaikum. Qamaa jirra. Waalaikum Qamaa salaam. jira. Asli qamaa jira. Ana amma maqaa keetiin antee siidaa si fakkaatu ijaaruu deema osoo jirtu. Osoo jirtu siidaa si ijaaruu deema waan jette asli kaarruu kana waliin lafa kaa'ee. Adaamatti. Meelaal kaarroo kan kee kiyyaa hundi wal fakkaata agartee. Naasitti qafi itti qafi. Agartee. Aboo dirriyyee waltaan waltee wajjin agora gaa isin darba waan akkanaan haasa'ina. Ishi bakka emiira keessa bahe ishi. Naaf gabbaawu. akkatti na janajjantee doolaara 100 na harkaa fuutee sinin wannoo nyaatte maal jettaniin kaa Yamanii hoteela Yamanii. Bada asli anuma hin gaggaba osoo leenca na kenninaa walla an akka gaggabu beektaa garuu takkaa leencaa miti ababaa argeen beeku. Maa Ani hin beeku feentii nyaadhaan ta'e wayita inni nayyuus na rifachiisa. Tokko namni ho'i Doktara kiyya meesi waggaa 7 Chaayina barattanii ogummaa hedduu qabdanii nama hedduu sabaa gorsitanii mee akka dhuunfaan maal na gorsitan mee gorsi keessanii hin taasa. Maal Waan waa'ee gorsaa maa hin itti dhageeffa. Haaluma jirurraa bakka hooma jirurraa Haala jiruuf qilleensuma jireenyaa, haala jireenyaa jiruuf jireenyaa, haala qaala'insa kanaan faa wal faraa qabdanii maal nu gorsitan? Hiyyummaan biyya keessatti gara afurii nuun marsite. Marfamne asli marfamne. Ati amma talentii nama dandeettii qabu bara ati wallahi ani osoo akka kee kana biyya jiraadhe millionaire wallahi tokkoffaa dhugaa jette yeroo baay'ee amma Ahmadiin jechuu keessan bilbilee fi an hammeenya naman qabu beektaa bilbilee fi gaafa inni qabame tokko baran sagalee ta'ee fi ijoolleen baaleedha marqa kana shakaka kana geessanii fi daqiiqaa 30 keessatti baasanii bar gaafa inni qabame tokko baaleen dhaqee itti dawwalee itti innaa amma ati maal godhuu qabda? Tokkoffaa kaameraa bareedaa wayii bitadhu. Hattullee wama qabdu gurguri akka jedhe. Lammata nama ka sirritti waraabuu danda'u. Amma dheengadda wannoo prankii keessan tokko laalee ka mana naawii akkaataan isitti waraabdan sirrii miti hin qaxaqaxa kaameraan. Si galee. Kazaan yoo as keessallee timirroon timirtiin hin jiraanne duraan nama biyya Arabaa kana ture yoo sammuun kara bishaanii kanatti baara keessatti keessa duuddellee no problem. Halkan halkan ummata gurraacha kana laalaa buli. Si galee ummata Naayijeeriyaa viidiyoo gaggabaabaa kana laalaa bultee ummanni keenya waan dhaqqabee achi hin dhayneef ka achitti argite kan dhuftee asitti afaan Oromootiin hojjetta. Viidiyoo gaggabaabaa, prankii gaggabaabaa, diraamaa, redduu prankii fa'aa Itoophiyaatti amma higgaawii waraqaa baafatte waraqaa itti baafatte seeraan viidiyoo babbareedaa yoo hojjattee gadhiifte namni viidiyoo biyya keessaa kana hin laala. Si galee. Kanaafi YouTube irratti yoo xiyyeeffatte, TikTokii yoo guddifatte, karaa TikTokiin beeksifataa, YouTubeii, Facebook illee nama kafaluu eegale. By the way ani wannoo monetizing goone Facebookin ijoollee baay'ee illee kafalaa jira, baay'ee akka badaa kafalaa jiran Facebook illee. Kanaafi wanti kisaaraan qabne ka Oromollee walitti sin buufne ka Oromolleen sin arrabsine YouTubeidha beekta. Amma asirratti gizee ati jabaattellee ka jabaatuu dadhabe kadhattu maarra akkas asin jedha barka sii kennu sun maftuun birrii ufi keessaa baasee sii kenne. Ka haftaamin sii kennuuf miskiina hudduun bobeetti beeyta tiktookii kanarratti. Uma akkanaa nu ደሃ ለሚሰጥ ሀብታም ይቃጠላል። ቤታ እንደዚህ አይነት አማርኛ አለ። አናማ ከናፊ ittuma dhiise geemii erga dhiise isa erga ramadaana kun waggaa isaafii gaheera nama erga geemii dhiise yeroo tokko tokko yoo taphadhallee ijoollee xixiqqoolee wajjin taphadha. Maalumatu uummata kana natti boochise jedhee ofirraa dhiise kun waggaa tokko ramadaana barreen gaddaa dhiise waggaa isaafi kun amma ramadaana guyyaa 15 20tu hafee jechuudha waggaa tokko erga geemii dhiise. Alhamdulillah erga geemii dhiise yaa inni irraa dhaabatte waan taphatanii afaan baran hin dhaban sii galee hinuma jiraatta beek. Gaafa tiktookin hin jirrellee jiraataa turre gaafa tiktookin dhufellee akka namaa geemii taphanne warra hin beeknellee barsiifne amma mootuu dhiifne qixxe majaraa jiraataa jirra waan ta'eef sii galee. Asitti ammallee giiftara hudduu arrabuu barbaada beekta. Tiktookii irratti geemii taphatu giiftara hudduu arrabuu barbaada. Namni akkanaa gaafa taatu hudduu arrabuu yoo hin beekne abbama argeessi mooyata sii galee. Kanaafi kan namni si quuxessine maal hin jenne yuutuubii gaafa barattu bakka viidiyoo kwaalitii qabu babbareedaa qofa hojjetta funyaan qabdee uf laalchiftaa jechuu nama. Si galee waan gaarii gisee ati hojjette ashmorommonuu sheernaa godhaa naa laalaan barbaadu dirqama ofiif jecha laalan. Kana gochuuf immoo tokkoffarra kaameraan kee bareeda ta'uu qaba, sagalee guddistuu qabaachuu qabda, xiraatii qabaachuu qaba, viidiyoon kee nama hawwachuu qabaachuu. Over the game. Galatoomaa wallaahi baay'ee ulfaadhu aslii kennaa rabbi si nafaa dabalu. Ati aslii kana wanni si jaaladhu guddaan maali beektaa? Tokkoffaa hinaaffaan qabdu, lammaffaa hin boontu, sadaffaa immoo waa hunda onneerraa hojjetta beektaa? Sagaleellee yoo sabaataatu dhugaallee yoo nama himtu achi qabaas qabaan qabdu kun itti hafuuf jedhaatillee jabaadhu. Baay'ee tokko galatoomii. Ol qabe kunoo ol qabe kunoo ol qabe naan jette osoo jidduun haasa'u. Kunoo. Aboo mucattiin bannaatiin bareedditu beek biraasitti asaaseetu jaarsa qabdu dhugu. Kunoo. Kunoo kunoo sii qabe ta'a. Lakkoofsa kee naa kennee maqaan kee bareeddu. Dawwalaadha. Halo. Asliyyee Feenet jedhama. Feenet Feenet eenyu? jedhama. Feenet eenyu? Feenet guddataa. Ijoollee eessatti? Dhaloota. Sheedama sheedama intalli. Eeba de gabbara hin danda'u. Dodola dodola. Gabbara hin danda'u. Shaashamannee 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 Shaashamannee. Walumaa gala Dhugaa, bakka Shaashamannee. Arsii lixaa haga waabee qarreessitti gabbarri baay'ee ulfaata. Xiqqoo gara arsii didhaa kanaaf baaletu gadi bu'aadha malee jidduun kun keessi ulfaataadha. Shaashee. Warra keenya warra keenyaati. Sheekaa warra keenya sheekaa maallaqaa fudhatu. Oh, warra keessan sheekaa. Tiktookii qabda ati wal jala jennaa feesbuukii yookiin tiktookii manaamini qabda. Anu amma si erga lakkoofsaa si erga shuuki. Isin haa dubbattu isi. Isin haa dubbattu dhiisi dallaala Wallahi ni dubbatti. Ni qaba. Nin qaba nin qaba. Bakka bareedaa gisee abdiin faanti hin jirre wal jana jennaa ishii sareen kun as biraa deemu. Booda natti himta iccitii jirti. Abboleessa kiyyaa bare ilma adaadaa kiyyaati. Abdii oma takka abdiin sodaatin mee akkuma san anuma kana qallaa kana sodaa abdiin fayyaalessa. Abdii wanta hin qabu jedhanii. Abdii shuggutii hin qabu jedhanii maali mee waan kana fudhataa isin. Kana dhadhee bara naayyuu. Guys namni 1000 ajirtan kun makkii follow Asli, godhaa. Kun akkaawuntiin makkii jalaa gubate ka makkiiti. Koppilinkii godhaa jirtan moo maali? Suuditti illee na tuffatan abdiin kun. Ila abdiin kun suuditti illee hin fuudhu hiriyoon isaa fuutee haga biyya galte illee hin fuune waa'ee fuudha kiyyaa kana nama hedduu kaasa keessaan asumaan deebisa. Amma fuudha hedaa. Kanaafuu guyyaa gabbara irraa nafinaa faayinaansii ekonomii xiqqoo isii lallaaffatee fuudha kanaaf. Daggafina godhaanii qosoqosa. Waa'ee fuudhaa kanatti yaada amma fuudha feete qalbii ilaale kophummaan agarte haganarra gaafa hin baasnu na dhaqqabaa na dhaqqabaa na dhaqqabaa yeroo sadi. Haga ammaan fuune maa? Wallahi hin fuune karaa biratti beeku fuuna wallahi na sodaachise hantee maaf nama sodaachisaa? Daa'imni reefni hoo? Salaam Nasrii. Eh? Daa'ima reefni agarsiifte hoo? Laa tunneen martuu sisterly brotherly waan akkasiiti malee. Daa'ima reefi sin jaabar. Ila kan. Kana miti ollaadha olla inshallah khayr inshallah ufusufurin Kilo dhalcha. fakkaata kaa garuu. Eywa. Galatoomi jedhiin Ayyuubiin. Qoy asli waa si gaafadhu. Ayya Ayyuub galatoomi waan siin jedhu 300 fa'i naa kennanii hadha baafachuu hin danda'ami. Waa ittiin wacii tiraanspoortii fa'a. Odoo 5000 takka sii Abdi kennu silaa akkasitti madeessanii sitti maalu saalfachiisini. Saalfachiisaan maali? An sitti maalu saalfachiisini. An sitti maalu Ishee maal saalfachiisini. nama quluutu. Attaasaafarani. Ramadaana kana Ramadaana. timira nyaannani bakka qoy tasgabbaa'ime. Ishi. Maa akka Waan jirta timira barbaadani. maqaan walleessita achi qabinarraa. Miti maqaa balleessa. Eh? Waan timiraa Waan timiraati barbaadani. gada lubbuu kiyya waan timiraa hadhaa Waan oolu fedhe. du'aa itti waan leesii du'aa Oma timiraat oma timiraaf shoorba waan biraan fedhe. Waan timiraa kennaafi waan timiraa. Shoorbaan kan Waan timiraa Bakki bichaa. babaat. Rabbi isinirraa jaalladha. Eh? Waan timiraa barbaadani. Abboo kennaafi jedha walla rabbi isinirraa. Oma timiraati waan biraan fedhu oma timiraa bichaa amma kunoo guyyaa 15 akkana nu hafa ramadaanaa lafa jala timira bitanna. Ulfaadh waliyyii ulfaadh qashtii tiyya ulfaadh ulfaadha isin hundinuu warri narra obsaa hartan. Isin mana keessanitti haa roobu khayriin. Ajriin mana Rabbiin keessanitti isin haa roobu. haa kaysu. Jireenya keessan rabbi barakaa haa godhu. Bilisooma biyya ambaatti hin galina. Rabbiin waa yaadu isin Biyya teessan jalli asfaaltii gubbaan ifaa jalli ifa waan biraan barbaadina. Ameerikaa isinitti haa yaatu Oromoo. Hin faffaca'ina callee cittan ta'ina. Itita miilli keessa biyya keessa gadaa dhaaba. Biyya teessan urjii godha. Mootummaa gaarii rabbi isinii haa kennu. Amin amin. Mootummaa isin jaalattan, mootummaa isin jaalatu, ka uummanni jaalatu, ka mootummaan uummata jaalatu. Waliin nu haa galchu, tokko nu haa godhu, wal nu haa jaalachiisu. Hiyyummaa haa balleessu, hiyyummaa haa balleessu. Gartee rabbiin hiyyummaa hiddaan haa buqqisu. Amin. Hiyyummaan tun agartee Amiin. agartee hiyyummaan tun wal nama jibbisiifti. Amiin. Dhabatu biyyaa nama baasa. Dhaba biyyaa nama ari'a. Oromiyaan agartee biyya jaannataa matoo kuntaalaan daasisaa agartee abbaa fedhe miskiina fedhe nyaachisa. Amiin. Oromiyaa tana rabbi ol haa fuudhu. Amiin. Oromoo tana faana sii rabbi gadaa dhaab. Tokko nu haa Agartee urjii rabbi isaan haa godhu. Amiin. Abboo addunyaa waan isaanii haa dubbatu. Amiin. Rabbiin tokko isaan haa godhu. Amiin. Tokkummaa tana dheebonne rabbi tokko isin haa godhu. Amiin. Wal isin haa jaalachiisu. Amma waan Agartee diinni yoo nu laale nama aduu laale haa ta'u. Amiin. Diinni yoo fedhe agartee nu kabajuu, yoo fedhe nu jaalatu, yookaan nu sodaatu rabbi haa godhu. Akbar. Agartee diina kana beekta. Amiin. Akkasii rabbi tokko nu haa godhu. Abdi. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! 3500 kenn. Nu seene naattee nu seene. Aboo nu geette. Nu seene. Tap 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 godhaatii dafaa. Abdi. Abdi na dhaga'i. Mucaan amma 3000 isinii kenne kuni Oo. nama baay'ee Dhaga'a. baay'ee hiriyyaa kiyyaatti baay'ee natti dhiyaatu dhageeffadhu gaa. Ijoollee biyya keetiiti garaa dhale kanatu wal Waayee niitoorkii qabaa rakaa. Singiliidha Ameerikaa jira asirratti du'aayii gorii fakkeenya.